Kanaaf gara boqonnaa 14tti yeroo dhufnu mootiin Saa'ol kun waadaa wayii teechisee ture. Hanga Filisxeemota rukunnee dhufnutti namni tokko nyaanni afaan isaa akka hin seenne kan jedhu kana kaasee ture. Achi uummanni lolaa oolee dadhabee ture. Saa'ol immoo akka carraa ta'een immoo qormaan immoo itti dhufe jechuudha. Daggala keessatti maal argatanii? Damma argatan. Damma baay'ee ajaa'ibaa ta'e argatanii. Isaan yaa kakuudhaan waadaadhaan waliif galanii ta'ii akka waan nyaatamu hin qammasne damma qofa osoo hin ta'in waan nyaatamu hin qammasnu hanga mo'annutti jedhanii san Saa'ol Yoonaataan jechuun ilma Saa'oli. Yoonaataan jechuun ilma Saa'ol. Ilma Saa'ol ta'ee waraana irratti hooggansummaan kan laatameef Yoonaataaniif jechuudha. Hin dhageenye inkitti godhee nyaate. Saniin booda akkamitti akkana gootaa jedhaniini uummanni naannoo jedhanii wareega yeroo wareegu immoo Saa'ol wareega Waaqayyoodhaaf dhiyeessuudhaaf yeroo barbaadu wareega taasisee wareega sanarratti Waaqayyoon kara Filisxeemotaa ba'u moo hin ba'u jedhee isaan gaafatee ture. Waaqayyoon deebii laachuuf jedhe. Deebiin kun sababa maaliitiif jedha? Sababa maaliitiif laatamuu danda'e? Jennaaniin Yoonaataan ofirraa ka'eet Saa'ol ofirraa ka'eet sababaan waan kun ittiin nu qaqqabeef maa inni kan jedhurraa ka'eeti uummata Israa'el achi immoo gara isaanitti dhufe dhimmichi jechuudha. Carraan bu'ee. Saniin booda dhumarratti Yoonaataan irratti bu'ee akkuma isin jettanitti san kaase maal dhaafi kuni kan jedhu nyaatiinsa dammaa sanii wal qabateeti miti yookiin immoo akka cubbuutittis lakkaawwameeti miti. Cubbuun Saa'ol duuba jira boqonnaa 13 irratti jechuudha. Maal godhee ture Saa'ol? Boqonnaa 13 irratti aarsaa mootii yeroo cinqametti ofiisaati aarsaa gubisan. Azzaa ijamraal Waaqayyoon itti mufatee jira bakka. Waaqayyoon achumatti Saamu'eel waan gaariin hojjenne jedhee nama akka laphee ofii filatee jira. Wala Daawit እየተግደረደርን ነው እና walumaa galatti waa'ee kanaadha. Kanaaf sirriitti qalbeeffachuu qabna. Kanaadha jechuun Yoonaataan saniin duratti waan baay'ee akkasumara gaafii namatti ta'uu hin danda'u. Mallattoo Waaqayyootillee giddugala taasifachuudhaan karaa Filisxeemotaatti haa baanu. Yoo bakkuma sanitti dhaabbadhaan jedhanii hin dhaabbanna Waaqayyoon dabarsee too'ii nuuf laanne jechuudha. Jala deemaa isaatiin Yoonaataan jechuudha gara Filisxeem dhaqee too'ii kophaa isaa. Achi koottaa gara keenyaa yoo kan nuun jedhan ta'e immoo Waaqayyoon dabarsee nuuf laatee jira. Yeroo sanin rukunnaa kan jedhu waan akkasii gaashaa jigireewu jechuun kan gargaaraa isaa jechuudha. አንድም ቀን እንዲሆነ የሳኦል ልጅ ዮናታን ጋሻ ጅግሬው ና በዚያ በኩል ወዳለ ወደ ፍልስጤማውያን ጭፍራ ከራ ሎልቶታ ፍልስጤም ሀዴም ነው ጀዴኒ ጀራ ቦቀና ተቆረቲ ወደዛ እንሂድ ወደ ጭፍራው እንሂድ ለአባቱም አልነገረውም ነው jechuun kana taasise keessaa fakkeenyaaf damma akka nyaatu yookiin immoo damma argate sana akka nyaatu sababaan itti ta'eef tokko abbaa isaatitti himee deemuu dhabuurraan kan ka'e sababa saniitiinis wanti waliin dubbatan sun isa bira ga'uu dadhabuu isaatirraan kan ka'edha damma san waadaa akkaataa waadaa walii galan saniitiin kan nyaate kanaadha. Akkasoo jennu barsiisa isaan dura sila ba'eef yeroo isaan waadatti walii galassan inni bira hin jiru hin dhageenye jechuu keessanii. Tikkakilaa sirriidha. Akkas. Maaliifi kophaa isaaniiti adda ba'anii too'ii deeman karaa Filisxeemotaa. Yoonaataanii fi gargaaraan isaa jechuudha. Gaashaa maqaan isaa asirratti dha'ama. Gaashaa jigireewu ni yaadu. Simbiroo ማለት ነው. እና koottaa deemnu jedheeni ni dibloo qarxii takka lafa qarxii takka hingeenya irratti nama meeqa jeese nama diidama. እንደዛ ነው አይደል? ሳኦልን በሜጌዶን ባለው በሮማኑ ዛፍ በታች በጊብያ ዳርቻ ተቀምጦ ነበረ ነው የሚለው። uummanni illee isa waliin taa'ee ture jedha. Namni haga 600 ga'u jedha.
Saniin booda Yoonaataan ወደ ፍልስጤማውያን ጭፍራ ሊሻገርበት በወደደው መተላለፊያ መካከል ድንጋዮች ተቀምጠዋል ዋን ጀዱ ዱበቴ ለኮፍስ ጃህራት ዮናታን ጋሻ ጅግሬውን ና ይላል። ወደዚህ ወደ እነዚህ ቁልፋን ጭፍራ እንለፍ ከረ ወራ እንቂጣኖፍ ነው የጀቹላ ቁልፋን ሲል ማለት ብዙ ወይም በጥቂቱ ማዳን እግዚአብሔር አያስቸግረውምና ይላል። ዋቀዮን አብደቴ ከይገርተኒ ዋቀዮን ወንቲ ሰደደብሲሱ እንጂሩ ጢቃቱስ ባየቱስ ዋን ጉዳዩ ጎቹን ይደንዳ ዋን ሁንዳዩ ጎቹን ይደንዳ ጀዴቲ አከሲቲ ኮቶ ሃባኑ ታቡኑ ጀዴ ማዋን መስሊን ዱበደ ቀን isa sanitti dubbate jechuudha እና ቆባሳት በይ ለብቻቸው ነው የሄዱት ተነጥለው ማለት ነው። ምክንያቱም ለኮፍሰ ለመረት ማል ጀደ ሳኦልም በመጊዶን ኤዶዳ ኩን ባለው በሮማኑ ዛፍ በታች በጊቤዓ ዳርቻ ተቀምጦ ነበረ ታኢት ቱሬ ኢሳ ወሊንስ ነማ ኢበጀሃ ገውቱ ወሊን ታኢ ቱሬ ጀደ ስለዚህ ለየብቻ ነበሩ ተሾልኮ ነው ሄደው ምክንያቱም ነምኒ ሀለካወሙ ጀዴ ጅራ አባን ኢሳ ሳኦል ጀቹ ዮለካን ዮላለን ነማ ዮናታን እንጅሩ ገርጋራ ሳኦል ሰደቀ የት ነው ሄደው ያለው ለዛ ነው ለብቻው ነበር ሰበባ ሰኔቲ ፊዳ ዋኒ ኛታም ነከነሌ ዋኒ ዳገኘ ዋኒ እኙ ደማ ኛቴ ሰኔስ ዋኑ ማኒ ፊ ሳኦል ወሊን ጀደ ህን ዳገኘ ከዛ ሲያገኝ በላ ለምን እንደዚህ ታደርጋለህ ምናምን ጀራኒ ገሩ ዮናታን እኙ ሳኦል ኦፍ መራ ካሴ የእግዚአብሔርን ፍቃድ አይጠይቅም ነበር በራሱ ነበር ዝም ብሎ እንትን ሲል የነበረው ማሊፍ ከና አልሳ በቆና ቁደሰ ድረት እርግኔሰን ኦፍ መራ ካሴት ሳሙኤልን ኤጉ ደደቤ ኦፍሱ ደደቤ የራሱ እንትን ማለት ነው ኢገርነት የሆነ ጉጉት ከጉጉት የተነሳ ሀዊ ዮከን ኢሞ ስርት ሲአይና ፍራ ቀውራ ከኤት ኡመን ናርካ ዴማ ፍልስጤሞንስ ናርካ ባኒ ጀዴ አርሳ ኦፍ መሳቲ ኢትጋሌ በዛ ምክንያት ኃጢአት ሰራ ዋቀዮን ላይ እራገረገሪ ይችላል ትክክለኛ ሰው እንዳልሆነ ኃጢአት እንደሰራ ትእዛዛትን ጣሰ ማለት ነው። እግዚአብሔር ትእዛዝ በራሱ መንገድ ሄዶ መስዋዕትን ለማቅረብ በመጣሩ እሺ ካናዳ warroota barsiisaa warroota hin kittaanamne jechuun isaa maal jechuudha gara warra hin kittaanamne kanatti baana jechuun yaani turgumii isaa qaba warra amanamneedhamu warra kittaanamu jechuun እንግዲህ naa ibsaan ጥሩ ጥያቄ ነው። ምንም ዴቪስታ ኪታነ jechuun maal jechuudha? Kiristaanni yeroo san barsiisa dhagna qabaadhaan beekama waan ta'eef isaan warra dhagna hin qabannedha jechuun natti fakkaata garuu akka kootitti hoggaa yaadu. በጣም ጥሩ ሚስርት namni ibsuufoo የበለጠ ግልጽ የሚያደርግ ሰው lakkoofsa meeqa irratti akkas jedhee ያልተገረዘ አይደለም ብሎ በርሲሳ አማርኛ አይደል ወሮታ ኦኬ ያልተገረዘ ሰዎች ሲባል ለምሳሌ ግርዛን ነው ባየዳም በከማ አማ ነሞኒ ጥጋበኛን ነሞኒ አረበ ደደረተን ለይ ነሞታ ጋር አረምኒ ሳኒ ነማ እንገረዘም ነው ነማ አካዳዳት ትብለተ ግርዛን ነችላ ወሬን ጥጋበኙን ለይ ኦኬ እንደዛ jechuun haasaa keessatti moo maal keessatti matsaaf ቅዱስ ውስጥ no namoonni ጊዜ torgomanidhan jedhe barsiisan waan akkasii hinka aadaadhaan hin jedha jechuun waan baay'ee jedhan yaa'u asirratti kaasuudhaaf ብዙም እንትኑን እየፈለኩኝ እኮ ነው jechicha lakkoofsa meeqa irratti lakkoofsa 6 irratti yoonaataan gaashaa jigreewuun jedhaan yoonaattaanis gargaara isaa yookaan gaashaa jigree jechuun nama jala deemee to'i meeshaa waraanaa akkasuma jedhudha. ኮቶቲ ከረወራ ወደ እነዚህ ቁልፋን ይላል ቁልፋን ቁልፋን ጀቹን
dhiiraa fi kuni ለሴቶች አይደለም ቁልፋን kana yaa waaqayyoon Abrahaamiin uummattoota kaan irraa mallattoo ittiin adda ba'uudha jedhamee to'ii mallattoo kiristaanaa kan jedhe eenyunni faanuudha. naati. Barsiisaa akkas jedhe. ማን አንድ ቦታ ባዶ ስላለ አስገባ irraa buusaa seensisi ማን ነው ሞዴሬተር ትዕግስtii fi faanuun qabdanii miti. Hin qabna barsiisaa isin itti fufa. Neetwoorkii isaanii ol seensi warra jala jiran. Kanaafi qullifaan ማለት dhiiraaf qaamni dhiira daa'ima dhiiraa yoo argitanii jiraatan ta'e yoo hin qixxaanamne jechuun altagarrazam ማለት ነው። አማሪፍ አልተገረዘም jechuun ገረዛ አልተገረዘም ተቆረጠ እንደማለት ሙረሜ jechuudha እና እነዚህ ቁልፋን ሲል qaamni saalaa kan dhiiraa daa'imummaadhaan yoo garrazamuu baate dheerattee to'i gogaan ishii ክፍት ሳይሆን ማለት ነው። ቆዳው ሙሉ በሙሉ ላዩ ላይ ይሆናል እና አካ ቲጂ ጠፋች እንዴ? ጋፊ ሰንጋ ሴቱ ጋፈቴ ምት እየጠየቅሽኝ እኮ ነው። Tijii gaafate barsiisaa neetwoorkii isheetti qabeetaa kan deemte isaa bira malee zimni jettu. Dhagaan jira barsiisa dhagaan jira. እሺ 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 እና እንደዚህ ቆዳው ብቻ ማለት ነው። ጎጋን ቆፍቲ አካናት ደረኤ ቶይ ከኒ ዴረቴ ቶይ በና ኦሶ ኢንተኢን ከናፍ የሱን ቁልፋን ይባላል። ቁልፋን ከንጀዲ ሰበበ ሰኒ ቁልፈማ ጀቹ ነበር የተቆለፈ ቁልፋን ማለት ምንም ክፍተት ያሌለው ከናቡ ገሜቶ ይጅሩ ጀቹ inni fakkeenyaaf hakiimiidhaanis haa ta'u baadiyyaa keessatti milaacuma ይሸረከተኒ በጣም መጥፎ ነው። እንደዛ አታስደርጉ ijoollee keessan maatii waaqayyo ህፃናት በቤተ እንደ ክርስትና ያው jechuun baraka kuduraanii keessa kanaan adda bahu warra namoonni irraa warra waaqayyo ከአሕዛቦች ማለት ነው። አብርሃምን እግዚአብሔር በቀጥታ እንደዚህ ያዞታል akkaataa kanaan guyyaa meeqaffaatitti akka daa'ima wannoo jechuu qabu qixxaanu qabu jechuudha. Kanaafuu isa sanidha kan kaase እነዚህ ቆልፋን ሲል ያልተገረዙ ማለት ነው። ያልተገረዙ ማለት ነው። kanaafuu ገረዘ ሲል ያው አማሪፋ ቁልፋን ሲልም dhaqeetoo lachuu dhaqee sanumaadha waanuma tokkodha kan ibsu. Filisxeemaawyaanonni waan akkasiitu Israa'eloonni immoo ajajamanii waan turaniif ይገረዙ ነበረ hingarrazamanii. ክርስትናን ያው yeroo san hin jiru ማለት ክርስትናን yeroo san ክርስትና jechuun bari ያው kiristoosiin kiristaana jedhamee achi amantichi immoo ክርስትና jedhamee to'ii waamamaa jechuudha. Kiristoositti amanuun kiristaanaadha deemsa. Namoonni itti amanan immoo kiristaanaa kiristaanaatti kiristina adeemsa kiristinaa keessa namoonni darban kiristaanota jedhamani. Kanaaf Kiristoos dhalachuudhaan duratti waa'ee kiristinaa hin kaasa. Uummata waaqayyoo hin jenna. በእግዚአብሔር የሚያምኑ በዘመነ ብሉይ ኪዳን ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው እና akkaataa saniitiin waan san kaasuudhaa fi kanaaf qullifaan siil yaannan ለመጥራት ነው እና maal jechuu barbaadeni daa'ummaatti guyyaa በስንተኛ ቀን ነው እስቲ ቀን yeroo biraatti deebina yeroo akka nu harkaa jechuudha. Wal gaafachuu illee hin dandeechani. Akka aadaatitti guyyaa itti yeroo kittaannamu jenna. Naannoon dhaladhetti kittaanuu jedhama. Kittaanessuu. Abbabech. Daa'ima qabaa jedhan barsiisa keenya biratti. Faanuu.
Dhayna qabaa Dhagna qabaa hin jedhama. jedhama. Dhayna qabaas Dhiiraaf hin jedhamaa? jedhamu. Dubartiidhaaf dhayna qabaa jedhama. Dhiiraaf jedhama. Excellent. Dhiiraan maal jedhama ree barsiisa? Kittaanuu jedhama. Na gargaaruu dandeecha. Faanuu fi Abbabachi. Akka naannoo keessanitti miti akka Abeet. naannoo keenyaatti nuti Akka naannoo keessanii qofatti. Kan naannoo keenyatti nuti isin dubbannaa itti dubbadhume naannoo keessatti maal jedhama afoomiyaa? barsiisa ishee akkuma isin jettanii jedhama lachuuyyuu kittaanu isin jedhama dhagna qabaa isin jenna barsiisa. Lachuun nama waamne nuti garuu gargar hin baafne dhiiraan dubartiin jennu. Dhagna qabaa Faanuu fi Abbabachi maana gargaaruu danda'ani? Faanuu. yenna warri biyya barsiisaa keenya dafaa. Afoomiyaa lafti. Jechuun bakkuma kamittuyyuu dhayna qabaa kan jedhamu yaa'u dhiiraa fi afaan gara akkasoo ta'ee addan baafamne hin beeku malee. Barsiisaan ulachiin akkas jenna bira. Amma isheen dhagna qabatteetti dhiirris hundumaanuu dhagna qabatanii yoo tokko innis dhagna qabate isheenis dhagna qabattenna. Mindinuu liyyunnatu. Rakkoon qabu. Maafi mushkila silaa. Ani dhiiraaf kittaanuu dubartiidhaaf dhagna qabaa akkasittanii beekaa yookiin hubannoo kiyyatu sirrii ta'uu baachuu danda'a. Dhagee waan isaa hubattanii jirtanii miti koorii waan hojjechuu isaa ምን ለማለት እንደተፈለገ ማለት ነው። ቁልፋን ሲል ያልተገረዙ kan kittaanuu yookiin immoo dhagni isaanii kan hin qabamne akka jechuuti. Kanaaf ittaabuunu yeroo jedhudha jechuudha. Yoonaataan. እሺ ሌላ ተጨማሪ ሀሳብ አለ? Yeellaan barsiisaan masinii danda'ame dafaatuma sa'aatii keenyatti akka fayyadamnuuf xiqquma gabaabdullee itti nu qofaa qabu. እሺ boqonnaa 15 irratti immoo waan tokko haasofne. Saamu'eel Saa'oliin wanta walitti dubbatanidha kan ibsu. Jechuun kallattii kenneef Waaqayyo wajjin akkamitti jiraachuu akka qabu. Saamu'eelin Saa'olin haala'u ነው የሚለው kan isa dibisun jechuudha kan Saa'ol. Akka Saamu'eel jechuun hawaasitti maatii Waaqayyoo kun waan keessan sirriitti hin dhageechuu jedhee yaada. Nama luba akkasumas nama mul'ata dubbatudha. Inni kun Saamu'eelin eenyu Saa'olin gorsaa jira. Bakkee kanatti kan dubbachaa jiru jechuudha. በሕዝቡ በእስራኤል ላይ ንጉሥ እንድትሆን እቀባ ዘንድ እግዚአብሔር ላከኝ። waaqayyotu uummata Israa'el irratti akka dibamtu ergaa naaf laate na ergee jedha. Ammallee jecha waaqayyoon dhaga'i jedha. Jecha waaqayyoon dhaga'i sirriitti jabeessa jira. Adeemsa isaa waan laaleef jechuudha. Lapheen isaa akkam akka ta'e iddoo baay'eetti ofii isaatiif wantoota odoo marii tokko taasiseen calliseetuma wanti inni dalagaa ture waan jiruuf waan akkana waan jedhu. Kanaaf waaqni hoomaa yookiin immoo የሰራዊት ጌታ እግዚአብሔር እንዲህ ይላል akkana jedha. Gibxii keessaa waan kana ilaallee jirraa miti maatii Waaqayyoo moo alaayyeen? Boqonnaa keessatti ilaallee miti faanuu. No jammarree raawwanne. Gibxii keessaa uummata Israa'el baasee Musee fi Yaaqoob fuuldura Fara'oon fuuldura akka dhaabbatan kan isaan naannoo jedhe boqonnaa 13 bakka kanatti isuma deebiseeti wal fakkaata. እስራኤልን ከግብጽ ባወጣ ጊዜ አማሌቅ በመንገድ እየተቃወመ ያደረገበትን እበቀላለሁ jechuun Amaaleqoonni Israa'el irratti yeroo gara Kana'aan
seenuudhaaf deeman isa sanidha kan nutti kaasu. Ammallee dhaqiitii Amaaleqeen rukutii. Kanaaf waan qaban hundumaayyuu balleessi jedhaan. Maaliif diina uummata Israa'el diina Waaqayyoo irratti የሚዘባበቱ ስለነበረ ነው። በእግዚአብሔር ላይ ይዘባበታሉ። waaqayyoon irratti uummata waaqummaa isaa hin amanne argitanii jirtan Saa'ol eenyu Gooliyaad jechuudha. Gooliyaad eessa waaqni Israa'el jechaa ture inni eessa shaampiyooniin Israa'el jechaa ture. Shaampiyoon achi Daawit yeroo dhufu shaampiyoon Israa'el jedhanii ta'u itti kolfan jechuun shaampiyoonii jechuun hundumaayyuu mo'atee kan hundumarraayyuu olaanaa ta'ee lolaan tokkoffaa ta'e jechuudha shaampiyoonii yeroo sanitti lolaaf jechuudha. Garuu dorgomaa jechuudha gara biraatiin yoo kaasne shaampiyoon ማለት ነው ስንል dorgommii tokko dorgomee moo'ee kan wanno jedhe fakkeenyaaf የዓለም አትሌቲክስ ሻምፒዮና ላይ ስንል በ10 ሺህ ሜትር ከላይ አንደኛ ወጣ። ስለዚህ የ10 ሺህ ሜትር የዓለም ሻምፒዮና ሻምፒዮን ነው ይባላል። ናኒ ሞ'atis jechuudha. Kanaaf Daawitiin akkasitti qoosaa ture. Shaampiyoonii Israa'el jechaanii ture jechuudha Gooliyaad. Fiilmiidhaan arginee jirraa mitiire? Ayitana. Kanaaf dubartootas dhiiras hunduma isaaniitu iyyuu balleessi jedhee ፈጽመ አጥፋ አትማራቸው ይላል። ወንዱና ሴቱን ብላቴናዎቹን ሕፃኑን በሬውን በጉንም ግመሉንም አህያውንም ግደል ነው የሚለው። ይህንን እንትና ነው ያዘዘው ሳሙኤልቱ ዋናው ጀቻ ቱሬ ማሊፍ ለኮፍሰ ለመረት ማል ጅራ የሰራዊት ጌታ እግዚአብሔር እንዲህ ይላል እስራኤል ከግብጽ በወጣ ጊዜ አማሌቅ ይላል በመንገድ እየተቃወመ ያደረገበትን እበቀላለሁ። እግዚአብሔር ነው የሚበቀለው። waaqayyoot dubbachaa jira. Haaloon ba'aa jedha. Maaliif uummata Israa'el irratti dararaa geessisee ture waan ta'eef yeroo Gibxi irraa gara Kana'aan deemaa turanitti jechuudha. Eenyu Amaaleqaawyaanonni. Amaaleqaawyaanonni jechuun ijoollee Amaaleq. Ijoollee eenyu jennee jirra? Ijoollee Amaaleqoonni kun. Ijoollee Esaawuu. Ijoollee miti አይደለ? እንደዛ አይደለ ያለው? ረሳችሁ? አዎ በርሲስ አየን። Mo'aabaawyaanota yeroo kaasnu, Amoonaawyaanota yeroo kaasnu, ijoollee eenyu jennee achitti kaasnee irra kanas diinota Israa'el keessaa diinota Israa'eliin rakkisaa turan keessaa isaan tokko jennee miti Amaaleqoon? Yaa እንደዛ እንድታስታውሱ ነው። akkasitti sinii galaa jira kuuwwan masarat faanu Barsiisaa qormaata keessatti fidanii turtan. faanu abbabach አላችሁ? ኦኬ ሙዬን እንጅርቴ እሺ jala jirti. Eshi sirriitti qabadhaa. Ishii sirriitti dhaggeeffadhaa. Sirriitti qabadhaa. Eshi eebbifamaa. Innaa Amaaleqoota jechuun, Mo'aabaawyaanota jechuun, Amoonaawyaanota jechuun diinota Israa'el. Garuu foonummaadhaan akka har'aatti yeroo dhaabbannee ilaalle zariidha. Zarii jennaa mitiire gosa yookiin naannoodha. Karaa kamiitiin gosa? Akka kallattiidhaan karaa abbaatiin, karaa obboleewwaniitiin osoo hin ta'in ijoollee durbii akkas akka jechuuti. Ijoollee durbii fakkeenyaaf Amoonaawyaanotaa fi Mo'aabaawyaanota yoo kan laallu ta'e ijoollee Looti jechuudha. Loot immoo eenyu Abrahaam abbeera ta'aaf jechuudha. Na akkaataa saniitiin irra deddeebi'aati dhaggeeffadhaa jedhaa. ከዛ በኋላ balleessi jedheen maaliif haloo baata waan ta'eef jechuudha waaqayyo. Haloo takka haloo waan jedhe san waaqayyoon waan jennu. Kana immoo mootii Minaasee isaa saffaa ni ilaalla jechuudha. Achirratti ni yaadanna. Kanaafuu Saa'ol kana yeroo itti dubbatamu Saamu'eel yeroo kana Saa'olitti himu Saa'ol uummata Gelgelaatti waame. Gelgelaatti waame. Nama 200,000 miiltoo waraanaa 200,000 egeranyaa kan miilaan deeman jechuudha. Isaan san qopheessee
Yihudaarraa illee bakka bakkaa walitti fidee ture jechuudha. Saniin booda kallattiidhaan karaa eessaa dhaqe? Gara magaalaa Amaaleqaawiyaanotaa dhaqe. Achii dhaqee ture garas guutumaan guutuutti gara magaalaatti seenuudhaan duratti sulula keessa sholoqoo ውስጥ ተደበቀ ነው የሚለው lakkoofsa 5 irratti. ሳኦልም ወደ አማሌቅ ከተማ ወጣ በሸለቆውም ውስጥ ተደበቀ ይላል። ከዛ በኋላ ቄናውያንን ተነስታችሁ ሂዱ፣ ከግብፅ በወጡ ጊዜ ለእስራኤል ልጆች ቸርነት አድርጋችኋልና ከአማሌቅ ጋር እንዳላጠፋችሁ ከመካከላችሁ ውረዱ አሏቸው ይላል። ላላ ኡመተ ከነ ገርተኒ የሮ አቺ እስራኤል አቺ ኬሳን የሮ ደርበኒ ፊ የሮ ከረ ከነአን ሴነን ኡመኒ ወይ ጎስኒ ወይ እስራኤሊፍ ዋን ጋሪ ከን ጎዳን ni jiran ture. Qeenaawyaanota jedhaman namoonni sun jechuudha. Kanaafuu keessa ba'aatii deemaa yeroon Amaaleqaawiyaanota balleessu akka wajjin sin balleessineef እንግዲህ እግዚአብሔር አብሮ ስላለ ነው ቸርነት ያደርግላቸዋል። ምክንያቱም ኡመተ ሳሰን ከን ገርጋራ ቱረን ፈኬኛፍ ረአብን ማየት እንችላለን። ረአብ ይላሉ ቱረ ደንደኛ ረአብ ዋን ጋሪ ዋን ሆጀቴ ቱርቴፍ ወጂን ሂንበኔ yeroo Iyaarikoon barbadooftu ረአብ wajjin hin banne ለምን ቸርነትን አድርጋለችና ከናፍ ኬሳ ባቲ ዴማይ ኬሳ ባይ ጋዛ እነሱም ወጡ ሄዱ ኬሳ ቄናውያኖኒ ኬሳ ባኒ ቶ ይህን ዴመኒ አቺ akkuma jiruun irratti lafa dha'e jechuun waraanni isaa jechuudha saawwa. Eenyu irratti? Amaaleqaawiyaanota. ከኤውላት ጀምሮ በግብፅ ፊት እስካለችው እስከ ሱር ድረስ መታቸው ይላል። ርኩቴ አንድም የእግዚአብሔር በቀል ስለነበረበት ኡመተ እስራኤልን ባዬ ደረራ ቱረዋንተ ደረሩ ቆፎ ሰውን ተይን የእግዚአብሔርንም ክብር በህዝቡ ላይ ስላልገለጹ ስላላመኑ ዋን ፍደኔፍ ከበጀ ዋቀዩ ጀቹ ሰበባ ሰኒቲን አማሌቃውያኑን ሩኩታን ይየቹ ሩኩታን እስከ ሱር ድረስ ይላል። ከኤውላጥ ጀምሮ ኤውላጥ ያው ከነ irratti wal manjirina hanga dachiidha jechuun iddoo maqaa iddoodhaaf kennameedha. Hanga achiititti isaan rukutee jedha. Nugusa Aagaan kan jedhu kitaaba Faaruu keessatti boqonnaa meeqa irratti akka ta'e yaadadhu. Kan isaan balleesse jedhee qulqulluun Daawit isa kana ni kaasa. እና የአማሌቅን ንጉስ አጋን በህይወቱ ማረከው ይላል። ሞቲ ብየ ከና ሞቲ አማሌቅ ቦጂዳን አኖ ጀዴ ኡመኒስ ባዬ ኢሳን በሌስ ይላል። ህዝቡም ሁሉ በሰይፍ ስለት ፈጽሞ አጠፏቸው። የትኛው ህዝብ ነው የትኛውን ያጠፋው? ኡመተ ከምቱ ከንበሌስ እስራኤሎተቱ አማሌቃውያኖት ትበሌስ ቦጂን ሞቲን አማሌቃውያኖታ ሱኒስ ኒ ቦጂአሜ ጀ ነገር ግን ሳኦልና ህዝቡ ለአግ ለተመረጡትም በጎችና በሬዎች ለሰቡትም ጥጆች ጠቦቶች ለመልካሞቹም ሁሉ ራሩላቸው ይላል። አገርተኒ ምን ሊመጣ ነው እንግዲህ ማልት ድፉ ዳፍ ደማ ይሄ ኃጢአት ነው ኃጢአት አይደለም? እግዚአብሔር ቤተሰቦች አላችሁ jirtuy Jirra bas. maalan jedhee amma yaa warreen achi keessa jiranii Amaaleqoota balleessuudhaaf waan jiruuf mootichi Saa'ol warreen kun warreen gizee san Israa'elootaaf gaarii godhan achi keessa akka ba'anii fi akka isaan wajjin hin dhaamnedha. ጎበዝ hinqabatta dhugaa tiisallaan jechuun እሺ መሰረት ኧረ ተው መሰረት አያንቱ
እሺ jira jetti. Mee haasa'uudhaaf tole sitti haasa'uudhaaf sitti tolu Masarat. Wuddee namni isinitti Tigist Afoomiyaa fi Faanuudhaan alatti kan haasa'uudhaaf isinitti tolu. Muutii kaasaa tolu balaa. Eshi wuddee ayyaantun illee itti tola. Abbabachis itti tola. Gaariidha. Eshi amma Abbabachi mee irra naa deebii waan nama hanga ammaatitti jedhe kana. Sagalee xiqqiyyu ishii dabale. Xiqqiyyuma ishii. Amaanyaatota kanatti Israa'eloota irratti jechuusaati. Eshi Yeroo lola irratti kaasanitti amaanyaatota kanatti Israa'eloota irratti eshi itti fufikaa. Rakkoon qabu ila dhugaa se'a. Takkitti ishee akka hin sodaanne adaraa. Ani amma kanan barbaadu maa inni ልክ akka Tigist amma ዋናው jette san ልክ እንደዛ እንድታወሩ ነው የምፈልገው። ከናፍ ጭሙ akka qabdaniif እንድትጠናክሩ ነው አደራ። ሌላ ነገር አይደለም። እtti fufi amaanyaatonni yeroo isaan irratti mormii kaasan irratti Israa'eloonni akka mo'ataniif kana godhisiise jechuudha. እሺ እሺ ayyaantu Tole barsiisaa. itti fufi mee waan nama dubbi. Dha'icha yeroo biyya Israa'eloota balleessuudhaaf ka'etti achi keessaa warri waan gaarii Waaqayyoof godhanii uummata Israa'el san keessaa Qeeniyaanota kan jedhaman isaan inni akka keessaa ba'anii fi isaan abboome. Kaan illee haga maatti kanaaf somnillee haasa'uu dandeechanii bar rakkoon qabu. Eshi wuddee Amaanonni yeroo waraanni Saa'ol irratti kufuutti namoonni achi keessa kan jiran kan Waaqayyotti amanan akka keessa akka ba'ani. wanti nu maal akka ta'e beektanii amma maatii Waaqayyoo mana እንደተረዳው ታውቃላችሁ ቲጂ xiqqoo kan fuulduratti tarkaaffatee fi jechi kitaaba qulqulluu keessatti jiru kan yoosuma galuu fi ትንሽ ደግሞ kan ifa hin taaneef akkasitti jira qaree kanarra jechuudha. Kanaaf hin beeku akkamitti akka wal simsiisnu ማለት በጣም የሚገባው አለ እንደገና ደግሞ jechoonni jechoota adda addaa kan Ibraayistii irraa dhufe kallattiidhaan kan Ingiliffaa hiikame gara Amaariffaatti jechoonni kun dafameetu iyyuu hin qabamuuf jechuudha. ይሄንን ተረድቻለሁ እና kanaaf irra deddeebi'uu sukkuumuu waan akkasii barbaada. Kana keessatti tokko xiraatiin abbaatillee immoo baay'ee barbaachisaadha. Dubbisuu jechuudha. Asirratti yoo irra deddeebisnee dubbisne seenaa sanii hin qabanna. Yoo hin taane ta'e jechoonni dafanii nuun qabaman amma jechoota baay'ee isaa waan jennu yoo shaakalu waan ta'eef ayyaasuልን ስለዚህ አንገን danda'een ani hin jarjaru yeroo dubbadhullee jecha takkaan dubbachuudhaaf nan yaala. Na hanga danda'ameen wal simtanii to'ii akka deemtan wal madaaltanii akka deemtan kana wannoo jedhaa isinillee immoo xiraatii keessan shaakallii keessan itti dabalaa. Seerota maalaa gana ብዙ ሰው እኮ ነው ከስር ያለው baay'eetu jala jira maatii Waaqayyo ብዙ ሰው ከስር አለ አስገቡ። እሺ eenyu faanu jirtaa faanu
Faanuu Damaasqoo. Yeroo barsiisa. Namoonni yeroo bakka duwwaa ta'e baay'eetu jala jira waan ta'eef galchiif ergatanii Eshi barsiisa laannu neetworkii isaatirraa darba waan biraati miti. Kanaaf Amaaleqaawiyaanota jechuun diinota Israa'el kan Kana'aan dachee Kana'aan jechuun yaa'u dachee dammaa fi aannan jechuun badhaatuu Waaqayyoon kan badhaase kan eebbise jechuudha malee dammaa fi aannan irra dhangala'aa jechuu miti. Tabaarrakach ምድር ለማለት ነው። ይህን ለማጠየቅ ነው። ገማ biraatiin ተስፋይቱ ምድር dachee abdii Waaqayyoon dachee abboota keetiif kenne jedheetu akkaataa saniitiin waadaa galeefii ture waan ta'eef naannoo san kan marsan keessaa jechuudha. Diinota keessaa isaan tokkodha Amaaleqaawiyaanota jechuun Amaaleeqota jedhanii kuuwwan illee jiran kan yeroo darbe kaasne jechuudha. Isaa san eenyutu itti erge Waaqayyoon haaloon ba'aa jedheen eenyudhaan Saa'oliin karaa eenyutiin karaa Saamu'eelitiin. Saamu'eel laala. Saamu'eeli luba akkasumas mul'ata himaa yookiin mul'ata ilaalaa mootii Saa'ol jedhamu kana dibata dibeedha. Dibata mootummaa, dibata hafuura qulqulluu qabu jechuudha. Kanaaf Waaqayyoon karaa Saamu'eeliin dhaqee to'ii Saa'oliin maal jedheen rukutii homaa hin hambisin daa'ima isaanii ijoollee isaanii maal isaanii. Maaliif jennaan yeroo Israa'eloonni Gibxiidhaa baasan waan baay'ee dararaa baay'ee Israa'elaawyaanota irratti raawwatanii jiran waan ta'eef. Kanaafuu ani haaloon ba'aa jedha Waaqayyoon jechuudha. Maaliif wanti isaan godhan gaarii hin turre waan ta'eef jechuudha. Achi maal godhe jedha Saa'ol. Saa'ol waan nagargin jedha laala lakkoofsa 9 irratti simu badambe. Saamu'eel rukuti jedheeni jira. Homaa hin hambisinii ምንም አታስቀር ብሎታል። የውላችሁ ለኮብሰ ድረት አሁንም ይላል የሰራዊት ጌታ እግዚአብሔር እንዲህ ይላል ዋቅኒ ሰሚራ ዋቅኒ ኤርገምቶታ ዋቅኒ ኡመማ kan uumama uumee jechuudha. Akkana jedha. Israa'el Gibxi irraa yeroon baasu, Gibxi keessaa yeroon baasu karaa irratti akkamitti akka Waaqayyoon morme uummata Waaqayyoon akkamitti akka morme ni beeka Amaaleq akkamitti akka morme jechuudha. Hin yaadataa ni yaadatama kanaaf isaan kana haloon isaan ba'aa jira. Waaqayyootu jechaa jira laala. Ammallee deemiti rukuti jedheen. Ahuንም ሂድና አማሌቅን ምታ ጠቂት ሩኩቲ jedheen Waaqayyoon Saamu'eelin erge. Yallaachooንም ሁሉ ፈጽመ አጥፋ waan qaban hunduma isaatu iyyuu balleessi jedheen. ከዛ lakkoofsa 9 irratti maal jedhan? Nagar ግን haa ta'uti Saa'olii fi uummanni mootii Agaag jechuun mootii Amaaleq mootii booji'ameedha mootiin kun. Mootii Amaaleq kan booji'ameedha mootiin Agaag jedhama. Qotiyyoota, hoolota akkasumas horiiwwan beelladoota sirriitti furdatan kan cooman ለተመረጡት በጎችና በሬዎች ለሰቡትም ጥጆችና ጠቦቶች ለመልካሞቹ ሁሉ ራሩላቸው ይላል። ራሩላቸው jechuun hinnaaniifi jedha. Hinnaaniifi sirriitti qabadhaa. ፈጽሞም ሊያጠፏቸው አልወደዱም። ፈጽሞ አገርተanii faallaa walitti ta'e jechuudha. ፈጽሞም ሊያጠፏቸውም አልወደዱም። ነገር ግን ምናምንቴና የተናቀውን ሁሉ ፈጽሞ አጠፉ waan hin taane garuu gaarii isaa wanta gaarii ta'e fakkeenyaaf boojii keessatti yeroo waraanni uumame qabeenya baankii haa ta'u waan biraa waan akkasii jechuudha. Warqiitti qabeenya warqee naamna kana bakkee argatanitti hayi fudhadhu jechuurraa fudhatanii to'ii deemuu jechuudha. Waaqayyoon garuu balleessi jedheeni.
raarrullaቸው ፈጽሞም አጠፏቸው waan hin taane balleessanii gaarii gaariidhaaf garuu naanii maal gochuudhaaf ሊወስዱ ለሆዳቸው ሊያረጉ ምን ለማድረግ የእግዚአብሔርም ቃል ይላል ኩዳኔ ፊ ኩዳ ተቆራጥ ይችላል ቃል ሳኦል እኔን ከመከተል ተመልሷልና ይላል አያችሁ አነ ሆርዶፉራ ዴቢኤ ጅራ ጀመረ ሳኦል አይታችኋል ለምንድን ነው እንደዚህ ያለው የእግዚአብሔርም ቃል ምክንያቱም ሳኦል እኔን ከመከተል ተመልሷልና ትእዛዜንም አልፈጸመምና አነ ሳኦልስ ለኩፍታ ኩዳኔ ፊ ኩዳ ተቆራጥ jechi waaqayyootis jedha saa'ol ana hordofuurraa deebi'ee jira garagaree jira duubatti jedhee jira ajaja kootillee hin raawwanne ስለ ነገስታቱም ተጸጸትሁ ብሎ ወደ ሳሙኤል መጣ ይላል ነንጋቤ በሌሱራ jechuudha አገርተኒ ነንጋቤ ይላል መጣ ወደ ሳሙኤል ሳሙኤልም ተቆጣ ይላል ሳሙኤል ለ ማለት ይርሎሌ ማለፈ ከነበውቴ እንግዲህ እግዚአብሔር ትእዛዝ ነው ተቆጣ ሌሊቱን ሁሉ ወደ እግዚአብሔር ጮኸ አልካን ጉቶ ይችላል ሳሙኤልን በነጋ ሳኦልን ለመገናኘት ማለደ ሳኦልም ወደ ቄርሜሎስ መጣ እነሆም የመታሰቢያ አምድ ባቆመ ጊዜ ዞሮ አለፈ ወደ ጌልጌላም ወረደ የሚል ወሬ ለሳሙኤል ደረሰለት ሄዳ ሳሙኤልም ወደ ሳኦል መጣ ሳኦልም አንተ ለእግዚአብሔር የተባረክ ሁን እግዚአብሔርን ትእዛዝ ፈጽሜያለሁ አለው waaqayyo ዳፍ ከኔ ቢፈመተ የቹን ያው armaan olitti dubbatee jira waaqayyoodhaaf kan ajajamtu ta'e jennaan waaqayyoodhaaf ajajamee jira jedha saamu'eel deebisee ta'e maal jedhe yeroo akkana jedhuun waaqayyoodhaaf ajajami lakkii silaw waaqayyoodhaaf ajajamee jira jedhaan saa'oltu jedhaan deebisee ta'e yeroo jedhuun maal jedheen lakkoofsa 14 irratti saamu'eel sagaleen gurra kootiin dhaga'u kun sagaleen hoolotaa sagaleen qotiyyootaa maa inni baroonni kun maa inni baroode jedhama miti sangaan baroode qotiyyoon baroode leenci baroode jedhama ይህ በጆሮ የምሰማው የበጎች ጩኸትና የበሬዎች ግሳት ምንድነው አለው ነው የሚለው ማይን ሬይ ሳኦልስ ደብሴ ማል ጀደ ህዝቡ ለአምላክ ለእግዚአብሔር የሰዋቸው ዘንድ መልካሞቹን በጎችና በሬዎች አድነዋቸዋል ከአማሌቃውያንም አምጥተዋቸዋል የቀሩትን ፈጽሞ አጠፋን አለው ጀደ ላላ ገርተኒ ዋይን ጀደ ኢናምቢሲን ጀደኒ ሰኒን ቦድ ራወደ ጀዳኒ ሴራ ዋቀዮ ኤጊ ጀናኒ ሴራ ዋቀዮን ከሚታ ከይሰ ጀጀን ቤካ አቺ ማይኒ ሰገሌን አይደገው ሁንሌ ማይን ሬይ የናኒ qotiyyoota gaggaarii waaqayyoodhaaf wareega goona jennee achi keessaa filannee finnee dhufne kaan garuu balleessinee jirraa jedha ጉዲዳ dhuga ይገርማል እኮ በጣም የሰው ልጅ እውነት ጉዲዳ በጣም ጉድ ነው አይገርም አጥፋ እያለው ምን አይነት ንጉስ እንደሆነ ማለት ነው ሞቲ አከሚያ ከረ ኦዱማ ሲን ቲሙ ሲንጉራን እንገላሳ አጥፋ እግዚአብሔር እኮ ነው እያለ ያለው waaqayyoት ጀቻን እንጂ እበቀላቸዋለሁ ጥሩ አይደሉም ህዝቤን አስቃይተዋል የኔን ስም በእነሱ አላከበሩም ጀኔኒ waaqayዮን እቲ ኤርጌ ሰኒን ቦደ እንሞ በቃ ዋንን ጀዴሰን ራቋቸው ሸራ መሸራረፍ ማለት ነው ለእግዚአብሔር አለመታዘዝ ነው ባይዘው ወንት የከና የእግዚአብሔርን ቃል አለማክበር የካህናትን ቃል ከነከነ ጎድ ነው አንጀዳን እንደ ቀላል ነገር እንደ ትንሽ ነገር እንተዋለን የሆነ ቀለል አድርገን ማለፍ አክዝ ጎዴ ሳሙኤል ጀቹ ከዛ ሳኦ ማል ጀሬኒ waaqayyoodhaaf wareegna jennee qotiyyootaa fi qotiyyoota gaggaarii hoolota gaggaarii hambisne jedhee ሳሙኤልም ሳኦልን ቆይ እግዚአብሔር ዛሬ ሌሊት የነገረኝን ልንገርህ አለው እርሱም ተናገር አለው ይላል ሳሙኤልም አለ በአይነ ምንም ታናሽ ብትሆን ለእስራኤል ነገዶች አለቃ አልሆንህምን አቲ
uummata Israa'el keessaa yookiin immoo gosa keessaa xiqqaa taatullee uummata Israa'eliif olaanaa hin taane, dursaa hin taane, gaggeessaa hin taaneef jedhe. እግዚአብሔርም በእስራኤል ላይ ንጉሥ ትሆን ዘንድ ቀባህ። እስራኤል irratti akka mootii taatuuf si dibee ture ቀባህ። እግዚአብሔርም ሄደ ኃጢአተኞችን አማሌቃውያንን አያችሁ፣ ኃጢአተኞቹን warroota cubbamtoota Amaaleqaawiyaan dhaqiitii gomka balleessi hanga badanittis waraanii jedheetu karaa isaati irratti daandii isaati irratti si ergee ላከ ይላል። እግዚአብሔርም ሄደ ኃጢአተኞቹን አማሌቃውያንን ፈጽመ አጥፋቸው እስኪጠፉም ድረስ ውጋቸው ብሎ በመንገድ ላከ። ለምርኮ ሳስተ ለምን የእግዚአብሔርን ቃል አልሰማህም? ማልዳፍ ቦጂዳፊ ጋገው ማል ጀነማቲ ዋቀዩ መጓጓት ምን ላይ ይባላል? ልጅ ጓጓ እንጀርጀሬ ኦሮሞኛadhaan ጓጓ እንጀርጀሬ ማለት ጋገኤ Guggutii qaba jechuudha. Gaggeen Keessumaa hawwii guggutii qaba. Hin gogga'e. Guggutiidhaan. ጉጉቲን ማይንረ ሐዊ gagga'e Hawwii jechuudha. Hin hawwee. waaqayyoon balleessi yeroo siin jedhu jireen lakkoofsa 19 irratti ati garuu boojiidhaaf boojii keessa nibrata fudhatamutu jira. Waan baay'ee fudhatamutu jira. Isa saniif hin hawwitee jedheen. ለምን የእግዚአብሔርን ቃል አልሰማህም? kana gochuu keetinis maaliif jecha waaqayyoo hin eegne? ajaja waaqayyoo maaliif hin eegne? maaliidhaaf እንግዲህ ክፋትም ነው ኃጢአትም ነው። አያችሁ maaliif deebisee maal jedheen? maaliif waaqayyoon fuulduratti waan hamaa hojjetteedha? ለምርኮ ሳስተህ ለምን የእግዚአብሔርን ቃል አልሰማህም? ለምንስ በእግዚአብሔር ፊት ክፉ አደረግ አለው። waaqayyoon fuulduratti akkamitti waan hamaa goote? ሳኦልም ሳሙኤልን deebisee ta'uu inni waan የእግዚአብሔር በጣም ነገር ለኮሰ ዲግደመረት ማለት የእግዚአብሔር ቃል ሰምቻለሁኝ ዋፍ ደፊዲ አይነት ነገር ነው። አይ ነገር ይጅር እንደዚህ አይነት ሰዎች አሉ። ማርያም ወድመትህምቱ ዮኪን ቱፊ ዮኪን ዋ ቦይች ዲሰች አይ ከነ ጎነ ጅራ ማልቃ የሆነ ንስሐ አባት መተው ከነከነን ጎኔ ብለው ግሳጼ ሲገስጹ የሮሎላን ሎለሰን ማለት ድበት ማለም በለይስ ቆይ ምናምን ነገር የሚሉ ይኖራሉ። ትክክለኛ እንትን ማለት እያለው ላላገርታኝ ቱፊ አይነት ነገር የእግዚአብሔርን ቃል ሰምቻለሁ አለ ሳሙኤል። እንትና ሳኦል ዴቪሴቶ ሳሙኤል ይሮከ ነው መራይት ይወን ነገር ማልዳፍ ቦጂዳፍ ሐዊቴ ቦጂዳፍ ማሊፍ ሐዊቴ ማሊፍ ሃፎፍቴ ቦጂዳፍ ማሊፍ ሃፎፍቴ ማሊፍ waaqayyoon fuulduratti samaa raawwatte jennaaniin saa'olum saamu'eelin deebisee to'ii maal jedheen saa'ol jechuudha. Jecha waaqayyoo dhaga'eera. አያችሁ lakkoofsa 20 irratti እግዚአብሔርን በላከኝ መንገድ ሄጃለሁ። አሁን ማል ጀተኒ እንደዚህ አይነት ሰው ምንድን ነው የምትሉት? ሜቲጂ ማል ጀታና ማከና ምንድን ነው እስቲ አያናድድም? ኧረ baay'ee nama aarsaa barsiisa waaqayyo akkanatti tizaazii guddaa በጣም odeeffannoo ያናድዳል። garagalee akka namaatitti kan waaqayyoon marra'uu heda baay'ee waaqayyo nama baasu xigaabiidha. በጣም waaqayyo harka keessa sira galcheef bakka yaa'u gimmaasha fixe kan of fudhadhe maaltu dhufaadha amma dhuman. አዎ እንደዛ ነው። አፎሚያ አፎሚያ ላሽላ Kumatiin jette barsiisa. አይገርም? በጣም ይገርማል። እንደዚህ አይነት ሰዎች ቢገጥማችሁ ምን ይገርማል እኮ namni kana mana waaqayyoo keessatti የሆነ ትዕቢተኛ ዲያቆን ወይንም nama ወይ በቃ nama tajaajilaa ወይ nama hin mudata dhugaa በጣም ልቡ ያበጠ ሰው ማለት ነው። ትዕቢተኛ የሆነ ሰው ቀጥታ እግዚአብሔር እንኳን ቢያናግረው ለእግዚአብሔር የማይታዘዝ kallattiidhaan እና ሜዳ አለ deebinin deebise kana mara itti dubbatee too'ee jechuudha. ሳኦልም ሳሙኤልን
የእግዚአብሔርን ቃል ሰምቻለሁ jecha waaqayyoo dhaga'ee jira. Karaa daandii waaqayyoon na ergeenillee deemee jira. Mootii Amaaleq Agaaginillee fidee jira. Amaaleqaawwan sanallee guutumaan guututti balleessee jira jedhe. Achi deebisee maal jedha? ህዝቡ ግን ለአምላክ ለእግዚአብሔር በጌልጌላ ይሰዋ ዘንድ ከእርሙ የተመረጡትን በጎችና በሬዎች ከምርኮ ወሰዱ አለው። fudhatan jedhe garuu irrasitti immoo waan jedhe Saamu'eelii fi uummanni jedhe. Saamu'eelii fi uummanni waan gaarii gaarii keessaa fudhatanii jedha. Gara uummataatti qabuu jalqabee amma sirumaayyuu jechuudha. Saamu'eelillee deemsee too'i maal jedhe lakkoofsa 22 irratti በውኑ የእግዚአብሔርን ቃል በመስማት ደስ እንደሚለው እግዚአብሔር በሚቃጠልና jecha waaqayyoo dhaga'uu caalaa waaqayyoon እሺ jedhee too'i tasnii fixa. በሚቃጠልና በሚታረድ መስዋዕት ደስ ይለዋልን? እነሆ መታዘዝ ከመስዋዕት ማድመጥም የአውራ በግ ስብ ከማቅረብ ይበልጣል። jedhamee kana ብዙ ጊዜ ይወራል። mee sanumti dubbadhamee kana si kana gariitii Irra nu deemee barsiisa. Dhiifama ta'e lakkoofsa 22 kana. dubbicha amma dubbattan irra na deemee barsiisa. Dhiifama wajjin keenya. Sirri jala maal jedha sitti fakkaata? Deebii deebisnaanii fi ani bakka waan hundaayyuu balleessee jira. Waan balleessisnaan jetti balleessee jira. Garuu uummanni immoo wanta wareegaaf ta'u keessaa fuudhee keessaa fidee jedhee too'i itti deebise Saamu'eelitti jechuudha. Saamu'eel deebisee too'i maal jedheeni dhugumatti jedheen jecha waaqayyoo dhaga'uurra waaqayyoon waan gubatuu fi waan qalamu wareega aarsaa gubatuu fi aarsaa qalamu waan gammadu sitti fakkaata yookiin immoo hin gammadaa kinoo jedheen kinoo ajajamuun aarsaa dhaga'uunis cooma yookiin immoo aarsaa hoolaa dhiyeessurra ni caalaa jedheeni jedha. Mattaawusas kan maswaayitii balxaallee an jedhu jecha kanaa baay'inaan hin dhageenye. Dhugaadha barsiisaa jechi kun asirratti naa dhufe. Eessuun jechi sani kaasii gaana mala. Ayyaachuu bakka kanatti. እና ወንድ ጎቴ ጋሪ ምትሄዳ ከዛ 23 አመፀኝነት እንደ መዋርተኝነት ኃጢአት እልከኝነትም ይላል። ጣዖታትን ተራፊንም እንደ ማምለክ ነው ይላል። እልከኝነት ይልክ ይገባ በቃ ዝም ብሎ ልክ አይነት ነገር ማለት ሞኝነት የእግዚአብሔርም ቃል ንቅሃልና ለኮሰ ዲግደም ይሰድረቲ jecha waaqayyoo tuffattee jirtaati waan olmaan olitti dubbanne kinoo እዚህ ጋር ግልጽ አድርጎ አስቀመጠው። ንቅሃልና እግዚአብሔር ንጉስ እንዳትሆን ናቀ። mootii akka hin taane si tuffate jedheen waaqayyoo. Maaliif jecha waaqayyoo tuffattee jirta jedheen. Achi hoo Saa'olም Saamu'eelin ህዝቡን ስለፈራሁ ummata waan sodaadheef ቃላቸውንም ስለሰማው jecha isaaniitis waan dhaga'eef የእግዚአብሔርን ትእዛዝና የአንተን ቃል በመተላለፍ በድያለሁ። amma dhagaa yookiin immoo amma itti dhaga'ama. አሁን ነው የሚነቃው ገና አመሪ ዋቃ ummata waan sodaadheef እንደዚህ አይነት ሰው ምንድን ነው የሚባለው? እንደዚህ አይነት ሰው gaafii har'aa miti kan qabnu har'a barnoota qofaadha. Obboleettii teenya hawwii guyyaan gaafii boruudha kanarratti jechuudha. Waan biraati irratti yeroo baay'ee maatii waaqayyoo maal ayyaada isinitti fakkaate dhumarratti dubbanna akka yeroo keenya nu harkaa waan hin jenneef. Kanaafuu ati waan ajajji raawwachuu dhabuu kiyya ummata waan sodaadheef
ከእግዚአብሔር ይልቅ waaqayyoon caalaa nama kan sodaatan fuula namaa kan laalan namoonni akkanaa ni jiru. Tajaajiltoonni akkanaa በተለይ tajaajiltoota bakkee gurguddaa jiru yookiin qaama wayii gammachiisuudhaaf jecha mana waaqayyoo kan badalaa irraan geessisan እንደዚህ አይነት ሰዎች ይኖራሉ። isaan keessaa tokko egaa Saa'ol irraa wanti baratamu isa kanaadha. Kanaaf badalaa raawwadhee jira jedhaan. አሁንም እባክህ ኃጢአቴን ይቅር በለኝ ጭቡ እኮ ዲፈመና ታስሲ ለእግዚአብሔርም ሰግድ ዘንድ ከእኔ ጋር ተመለስ አለው ይላል። ዴቢ waaqayyoodhaaf ሰገደ jedheen ሳሙኤልም ሳኦልን የእግዚአብሔርን ቃል ንቀሃልና jedheen ammallee deebisee jecha waaqayyo tuffattee jirta. Kanaaf ati deebi uummata Israa'el irratti mootii akka hin taane waaqayyo tuffatee jira. Hin deebi'u jedheeni እግዚአብሔርን ምክንያቱም ይታገሰናል. hanga dhiifama nu gochuu qabu dhiifama nu taasisa hanga obsanuuf qabu qofadha kan obsanuuf qabu waaqayyoon jechuudha. Saamu'eelin kadhate በጣም የሚገርም እኮ ኤር ደደቤት ዱበት ምንም ሊሰማው አልቻለም። ከዛ እንዴው ጀደን ከሳሙኤል dhiifama naa goosii yookiin immoo cubbuu koo dhiifama naa taasisi jennaan na wajjin deebii jennaan hin deebi'u jedheeni ni deebi'e. ሳሙኤልም ሂድ ዘወር ባለ ጊዜ ሄደ ሊሄድ ዘወር ባለ ጊዜ ሳኦል የልብሱን ጫፍ ያዘ። deemu daaf yeroo deemu garagarraa yeroo garagaruudhaaf deemu carqii wayaasaa gottate የሳሙኤልን ጨርቅ ማለት ነው ማ ሳኦል ከዛ ምን ሆነ ልብሱ ተቀደደ ኢንተርሰይ ከነኒ ቀበሱን ጀቹ ኢንተርሰይቱ ሳሙኤልም እግዚአብሔር የእስራኤል መንግስት ዛሬ ካንተ ቀደዳት ሲል ካንተም ለሚሻ ለጎረቤት አሳልፎ ሰጣት። ኦላ ከይቲፍ ደበርሴ ከኔ ሞቱማ ከሐራ waaqayዮን ተርሳሴ አካ ወያኮ ተርሳሴ ወያሳ ተርሳሴ ወያ ሳሙኤል ጀቹ ሞቱማን waaqayዮን ሐራ ሞቱማ ከ ተርሳሴ ይደ አሳልፎ ሰጣት። ኦላ ከይቲፍለ waaqayዮን ከኔ የእስራኤል ኃይል እንደ ሰው የሚጸጸት አይደለምና አያ ኃያል waaqayyoon olaanaa waaqni Israa'el akka namaa kan gaabbu miti hisso busi hinkijibusi kanaaf hin gaabbu jedhee kanaaf ani baddalee jira jedhe Saa'ol deebi'eetu jechuudha. Kanaaf amma uummata fuulduraa fi jaarsota fuulduratti maaloo waaqayyoodhaaf akka sagadu deebii jedheeni jedha. Achi Saamu'eelis raarra'ee wajjin deebi'ee Saa'olም ለእግዚአብሔር ሰገደ jedha. Ergasii raarra'eef jechuudha Saamu'eel deebi'ee waaqayyoon fuulduratti Saamu'eelim የአማሌቅን ንጉሥ አገን አምጡልኝ አለ። Saamu'eel mootii Amaaleq san kan boojiidhaan dhufe san naa fidaa jedheeni jedha. Saamu'eeltu jedha beekaa. ከዛ አጋገም እየተንቀጠቀጠ ወደ እርሱ መጣ ይላል። ወደ ሳሙኤል መጣ አጋገም በሆኖ ሞት እንደዚህ መራራ ነውን አለ። አከነቲ አዶፍቱዳ ዱት እየሄደ ሳሙኤልም ሰይፍ ሴቶችን ልጆችን አልባ አደረጋቸው። አያቸው ጭቦ ሞቲ ሰኒ ሳሙኤልም ሰይፍ ሴቶችን ልጆች አልባ አደረጋቸው። ጀዴን ሞቲ ከናን ጀቹ ደሞ ሞቲ ቀሜ ከና በሴቶች መካከል ልጅ አልባ ትሆናለች አለ። ሳሙኤል አጋግን በእግዚአብሔር ፊት በጌልጌላ ቆራረጠው ይላል። ሳሙኤልም ወደ አርማቴ ሄደ። ሳኦልም ወደ ቤቱ ወደ ጊብዓ መጣ። ሳሙኤልም እስከሞተበት ቀን ድረስ ሳኦልን ለማየት ዳግመኛ አልሄደም። ሳሙኤልም ለሳኦል አለቀሰ። እግዚአብሔርም በእስራኤል ላይ ሳኦልን ስላነገሰ ተጸጸተ ይላ ወርማገነት waaqayyoon mootii Saa'ol irratti Israa'el irratti Saa'olin mootii waan taasiseef gaabbee jedha. Garuu kun namummaadhaaf akka ifa ta'uuf malee waaqayyoon hin gaabbuudha amala isaatiin በባህሪው እግዚአብሔር አይጸጸትም። garuu Saamu'eel mootii Amaaleq Agaag jedhamee ta'e waamamu kana kan booji'ame kana waaqayyoon ajajeera waan ta'eef ajaja waaqayyoo saniitiin akkaataa saniitiin waaqayyoon mummuree boqonnaa 15
kanumaaf finnee jirraa dhugumatti baay'ee deemne ስለነበረን ቆይታ እግዚአብሔር አምላካችን ዘወትር የተከበረና የተመሰገነ ይሁን። ስለ ቃሉ እግዚአብሔር አምላካችን ዘወትር የተከበረና የተመሰገነ ይሁን። waaqayyoon dhugumatti iddoo adda addaatii bakkee jirru walitti nu fidee haala kanaatiin iddoo tokkotti walitti nu qabee jecha isaa baay'ee mi'aa ta'e kana akka barannu kan nu taasise yeroo hundaayyuu kan galatoomee fi kan kabajame haa ta'u. Isinis xaararra ooltanii dadhabbiirra ooltanii xaaraa oollee jirraa dadhabnee jirra jettanii to'i osoo hin ilaalin akkaataa kanaatiin hanga dhumaatitti dhugumatti jecha waaqayyoo si'aa'inaan baay'ee si'aa'inaan hirmaannaadhaan barachaa akkuma turtan kana waaqayyoon mootummaa waaqayyoo hawwitan san akka dhaaltan sin haa taasisu akka dhaaluun haa taasisu. Eebbifamaa ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወበወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር አሜን።